Nageenyi keenya kan kabajaaf kan jaalalaa bakkuma jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu isiniin jenna kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota YouTube chaanalii koo. Egaa guyyaa har'aa viidiyoo editingii fuul koorsii jechuudha kan isin irraa barattanii yookaanis immoo ofiidhuma keessaniyyuu jireenya keessan ittiin fooyyeffachuu dandeessan guutummaa isaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Viidiyoo editingiin kun egaa paartiiwwan garaagaraa itti qooddanii ilaaluu ni dandeessu. Inni jalqaba beginners warreen ta'an yookaanis immoo jalqaba viidiyoo editingii kanneen hin beekne namoonni jiranidhaa fi akkamittiin viidiyoo editii gochuu dandeenya yookaanis immoo kwaalitii viidiyoo keenya daballee wantoota garaagaraa effektota garaagaraa itti daballee akka viidiyoon keenya kwaalitii barbaachisuutiin audiyensii keenya bira ga'uudhaa fi akkamittiin fayyadamuu dandeenya kan jedhu irratti tiippiiwwan barbaachisoo ta'anii barbaannee yuutuubii kana keessatti yookaan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheeraa jechuudha. Egaa isinis jalqabaan gadhumaatti akka hordoftan kabajaan isin gaafachaa linkiiwwan isin barbaachisan yookaan odeeffannoowwan isinii gaduu dhiisuu danda'u jedhee yaadu immoo jala koomentii jalatti isiniif kaa'eera. Akkuma kana viidiyoo editingii kana keessatti irratti jechuudha yaadaa fi gorsa jireenya keessaniidhaaf barbaachisaa ta'e ispeeshaalii viidiyoo editingiidhaan wal qabatee wantoota isin gochuu qabdanii fi gochuu hin qabne itti dabalee kanan qabadhee isiniif dhiyaadhe waan ta'eef hanga dhumaatti akka dubbistan yookaan immoo akka hordoftan kabajaan yommuu isinitti himu viidiyoo editingii keessatti egaa wantoonni barbaachisan maalidha jettanii gaafa laaltanii inni jalqabaa software selectionidha jechuudha. Software selection jechuun tuulii kam yoon fayyadame yookaan immoo seetaappii kam software kam yoon fayyadame viidiyoo bareedaa uumuu nan danda'a jedhamee kan yaadamudha jechuudha. Egaa viidiyoo editingii keessa wantoota baay'eetu jira. Fakkeenyaaf Canvaan jira, Adobe Pro'n jira, CapCut'n jira. Fi kanneen kan maasterii wantoonni garaagaraa ni jiru jechuudha. Isaan kana keessaati Adobe Pro'n yeroo baay'ee professional video kan ta'e namoonni hedduun kan ittiin fayyadamaniif kan ittiin hojjetanidha. Haa ta'u malee limiteeshinii yookaan hanqina mataa isaanii qaba jechuudha. Hanqina mataa isaanii qabu keessaa tokko isteerojiinsa baay'ee guddaadha. Gaafa daawunloodii gootanii giigabaayitiin guddaa waan ta'eedhaaf dandeettiin kompiitara keessanii isa baachuudhaaf gahamoo hin ga'u kan jedhu dursitanii beekuun isin barbaachisa waan ta'eef rakkoo akka kanaa qabaa jechuudha. Viidiyoo editingii baay'ee bareedaa ta'e osoo jiruuti hanqina akka kanaa qaba. Inni kan biraan immoo firii veershiniin isaa hin jiru kiraakdi veershiniidha. Akkuma beektan egaa sooftarii gaafa instoolii godhamu firii veershinii soofteriin hin taane kiraakdi veershiniidha yoo ta'e instoolii gaafa goonu wiindoo diffeendarii akkuma kana antivaayirasii wantoota garaagaraa yoo cufne malee haakii ta'a yookaanis immoo dhaabbanni soofteerii sana oomishee soofteeriin keenya akka inni attaakii godhu waan godhaniif achi ta'anii vaayirasii wanti gadhiisaniidhaaf maal ta'uu hin danda'u jechuudha. Akkaataa barbaaduutiin instoolii nuuf ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf viidiyoo editingii tuulii keessaatii isa barbaachisaa ta'e yoo jiraate illee hanqina akkasii waan qabuudhaaf editingii keessatti nu rakkisa waan ta'eef soofteerii isa kamtuu kana hojjechuudhaaf barbaachisa kan jedhu illee viidiyoo kana keessatti akka dabalataatti isiniif qabadhee dhiyaadheera. Inni kan biraan guyyaa har'aatti immoo wal wajjiniitiin kan ilaallu kaapkaatiidha. Kaapkaat PC'n jira, kaapkaat moobaayiliin jira. Egaa kaapkaatiin bifa lamaan argachuu dandeessu. Kan moobaayilii jira, kan PC jira. Yoo barbaadan PCdhaaf fayyadamuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo moobaayilii keessan irratti fe'attanii bifa appilikeeshiniidhaan itti fayyadamuu dandeessu waan ta'eef yeroo har'aa kana baay'inaatiin kan fayyadamaa jiru namoonni hedduun viidiyoo editingiidhaaf kan isaan itti fayyadamaa jiran isa kan caalaayyuu kaapkaatiidha jechuudha. AI effektiiwwan garaagaraa waan qabuudhaaf yookaanis immoo AI integreetedii kan ta'edhaaf artificial intelligenceedhaan wal qabatee wantoota hedduu nuuf hojjechuu waan danda'uudhaaf kaapkaatiin yeroo ammaa kana jaallatamummaan isaa baay'ee dabalaa dhufeera. Akkuma kanas immoo kaapkaatiin kun gaarummaa isaa keessaatii firiidha, firii veershiniidha. Eenyumtiyyuu bakka barbaade taa'ee daawunloodii erga godhatee booddee akkaataa barbaadetti dhorkaa tokko malee itti fayyadamuu ni danda'a waan ta'eef namoonni hedduun viidiyoo editingii tuulii isaan fayyadamanii gara kaapkaatiitti kan dacha'ee jirudha yookaanis immoo fuula isaanii gara sanatti naannefatanii kan jiran waan ta'eef inni kun baay'ee bareedaa jaallatamaa ta'aa dhufeera jechuudha. Egaanis viidiyoo koo kana keessatti jalqabaa kaasee hanga dhumaatti kaapkaatii akkamittiin daawunloodii godhannaa daawunloodii erga gooneet immoo akkamittiin itti fayyadamnaa faankishiniiwwan akkamii qaba kan jedhu tokko osoo hin hambisiin viidiyoo kana keessatti isiniif qabadhee dhiyaadheera. Egaa dandeettiin muuxannoo viidiyoo editingii keessanii kan mataa keessanii madaaluu ni dandeessu. Tarii biginerii yookaan namoota reef jalqaban kanaan dura viidiyoo editingii kan hin beekne ta'uu dandeessu. Tarii immoo ekspiraansii xiqqoo qabdu muuxannoo xiqqoo ni qabdu
advanced level irra moo hin geenye wantoota hedduu immoo hojjechuu hin shaakallee yookaan practice hin goone dandeettii isaa capture gochuu hin dandeenye yoo ta'es immoo viidiyoon kun isin gargaara jechuudha. Walumaa galatti namoota haaraa ta'aniidhaaf tokkorraatii kaasee basic knowledge and experiences of CapCut PC kan jedhu wal wajjiniitiin ilaalla. Akkuma kana immoo for intermediate people advanced level of video editing kan jedhamu afaan keessan afaan Oromoodhaan isiniif qabadheen dhiyaadheera jechuudha. Kanaaf egaa isin yeroo daawunloodii gootanii especially PC irratti fayyadamtu yoo ta'e jalqaba kompiitara keessan cheekii gochuu qabdu. Kompiitarri keenya yeroo baay'ee 64 bitii fi 32 bitiidha jechuudha. CapCutiin kun baay'inaan kan inni jiru 64 bitiidha waan ta'eef 64 bitii 32 bitii irratti feenee itti fayyadamna yoo jettan isin diduu danda'a. Kanaaf daawunloodii gaafa gootan gaafa fayyadamuudhaaf jettanii yoo isin dide applicable isinii ta'u yoo dide install ta'u yoo dide jalqabumaan property keessa galtanii PC keessan irraatii PC'n koo 32 bitiidha moo 64 bitiidha kan jedhu cheekii godhachuu qabdu jechuudha. Yoo PC'n keessan 64 ta'e an 64 buufattu ani 64 fayyadama. 32 yeroo baay'ee sooftiroonni baay'inaan hin jiranii garuu CapCut irratti 32 yookaan 32 bitii ofii kooti search godhee ilaalle ofii keessanitti immoo search gootanii ilaaltanii yoo 64 sin dide 32tiin PC keessanitti daawunloodii gootanii fe'attanii booddee CapCut bifa salphaa ta'eetiin mana keessan teessanii afaan keessan afaan Oromoodhaan barachuu ni dandeessu jechuudha. Umarratti itti aansuudhaan immoo wantoota jireenya keenyaaf barbaachisu viidiyoo editingii kanaatiin wal qabatee maal gochuu qabna maal gochuu hin qabnu kan jedhu viidiyoo kana keessatti ni ilaalla waan ta'eef hanga dhumaatti akka daawwattan gamanumaan isin affeeruun barbaada. Gamanumaan gara viidiyoo editingii keenyaatti kan seennu ni ta'a jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti barnoota kana keessatti kan nuti wajjin ittiin ilaallu qabxiiwwan kanneenidha jechuudha. Jalqaba irratti CapCut PC jenna jechuudha. Microsoft Edge yookaan immoo Chrome irratti CapCut PC free download jenna jechuudha. Yeroo jennu akkaataa kanaatiin nuuf dhufa. Kilik yeroo goonu wanta kana fakkaatu nuuf fida. Kana keessaatii isa kanarratti download for free kan jedhu yookaan immoo kan harka mirgaa corner dhumarratti download kan jedhu kan kilikii goone software sana buufannee install godhachuu dandeenya jechuudha. Yeroo install goonu akkaataa kanaatiin nuuf dhufa. Jalqabuudhaaf create project kan jedhu irratti kilikii goona. Isa booda eeriyaawwan gurguddaa sadi ilaalla. Inni jalqaba bakka itti viidiyoon keenya jalqaba iddoo jiru dhufee irratti kuufamu yommuu ta'u eeriyaa ilaalaa jirru kanadha. Lamaffaan immoo bakka itti viidiyoon keenya edit ta'udha. Iddoo kana jechuudha diraagii goone. Sadaffaan immoo preview yookaan immoo player kan jedhamu bakka itti viidiyoo edit ta'aa jiru ilaalluudha. Inni kan biraan modify kan jedhu kun adjustment garaagaraa hojjechuudhaaf kan itti fayyadamnudha. Isaanis warreen akkamitti jettanii yoo ilaaltanii maqaa itti kennuu dandeenya viidiyoo keenyatti fakkeenyaaf viidiyoo jennee barreessina yoo ta'e maqaa itti kennuu dandeenya. Yoo footoo ta'e immoo footoo jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Save to kan jedhu immoo bakka itti viidiyoon keenya akka seevii ta'u barbaannu yoo jiraate jechuudha. Aspect ratio kan jedhu kun baay'ee barbaachisaadha. Amma original irra jira. As keessatti aspect ratio ni saayizii YouTube fi saayizii TikTok tu jira. Saayizii YouTube fi kan TikTok garaagaradha. Fakkeenyaaf 16:9 ratioon jedhu saayizii YouTube ti dalga kan ciisu jechuudha. Isa kana YouTube dhaaf fayyadamna. Akkuma kana immoo inni itti aanu saayizii TikTok ti asii olee kan dhaabbatu jechuudha. Mobaayilii keenya asii olee qabne akka dhaabbatutti kan nuti ilaallu suni saayizii TikTok ti ratioon isaa 9:16 ti. Yeroo baay'ee namoonni hin beekne waluma keessa postotu garuu seera mataa isaa qaba viidiyoon jechuudha. Inni itti aanu resolutionidha. Adapted irra jira. Custom adapted dha. Kanaaf custom irra keenya jechuudha. Standardized kan ta'e fayyadamuudhaaf adapted fayyadamna. Frame rate isheen jettu kun baay'ee barbaachisaadha. Isheenis immoo maalidha inni 24
frame per secondiitii hanga 60 frame per secondiitti jira. Maaliif viidiyoon keenya bifa suuraatiinidha kan inni mul'atu jechuudha. Yeroo editiidhaaf baasnu bifa suuraan mul'ata waan ta'eef fakkeenyaaf 29.9 frame per second gochuu dandeenya. Garuu standardiin isaa yeroo baay'ee kan fayyadamu 30dha waan ta'eef sana fayyadamna. Inni kun color spacing isaa 709 SDR dha. Inni kun standardii waan ta'eef isuma kana fayyadamaan isiniin jedha. Kana erga gootanii erga xumurtaniiti kun by defaultidha jechuudha. Save goona jechuudha. Yoo isa booda gara menu dhufneetu faayila keenya new project banuudhaaf akkuma kanas immoo import goone iddoo biraarraa fiduudhaaf isa editite immoo export goone gara iddoo barbaannu geeffachuudhaaf gara home page'itti deebi'uudhaaf kan nuti fayyadamnu isa kanadha. Ittaansee teekstiidha. Teekstii garaa garaa galchuudhaaf barreeffama irratti teekstii adda addaa galchine fayyadamuudhaaf kan nu gargaaru immoo teekstiidha. Default teekstiin akkaataa kanaatiin iddoo editiitti dhaqee nuuf mul'ata. Isa kana immoo iddoo kana dhufnee wanta barbaanne irratti barreessuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu immoo stiikeriidha. Stiikeroonni immoo yeroo baay'ee warreen akka kanaati. Xiyyoota akka kanaa argitanii beektu jedheetanii nan yaada. Isaan akkasii stiikersii jedhamu jechuudha. Waa argisiisuudhaaf wantoota nuti fayyadamnudha. Kanneen biroo stiikeroonni warreen akka kanaa jiru. Rikoordii wanta akkasii viidiyoo irratti yeroo argitan rikoordii stiikeriidha isheen kun wanta akka rikoordii ta'aa jiru argisiiste jechuudha. Kunis illee xiyyadha. Kunoo kan kana fakkaatu jirti. Kana kan fakkaatu jira. Gosoota garaa garaa raayitii mallattoo raayitii kan qaban illee akkaataa kanaatiin ni jiru stiikeroonni. Inni kan biraan effektisiidha. Effektii garaa garaatu jira. Kwaalitii viidiyoo keenya dabaluudhaaf effektii garaa garaa fayyadamne meekaappii achirra jiru fayyadamuu dandeenya. Tiraanzishin jechuun viidiyoo tokko irraatii gara viidiyoo kan biraatti gaafa ce'u akkaataa kamittiin akka inni ce'u kan nuti ittiin argisiisnudha. Akkaataa kanatti ta'uu danda'a. Akkaataa kanattiinis immoo naannahee akka darbu gochuu dandeenya. Filters kan jedhamu baay'ee murteessaa barbaachisaa. Viidiyoo kana keessattis immoo practically kan ilaallu jira. Isaan kanadha jechuudha. Isaan kunis akkuma kana miidhagina viidiyoo keenyaaf gargaaru adjustmentiin jira. Adjustmentii garaa garaa achi siqnee ni ilaalla. As gaafa dhufnu immoo isheen kana split yookaan immoo control plus p dha. Viidiyoon keenya bakkuma nuti jiru kutuudhaaf nu fayyaddi jechuudha. Control plus p yookaan split jedhamti. Warreen asirra jiran hundumti isaanii faankishinii mataa isaanii qabu. Xiqqoo baay'ee hin mul'atu kan keessan garuu ni mul'ata jedhee nan yaada. Kanaaf isaan kunis immoo viidiyoo kutuudhaaf wantoota nuti fayyadamnu isaan kanadha. As yeroo gallu fakkeenyaaf spliitiin jira. Select left ward gara bitaatti kutuudhaaf. Select right ward gara mirgaatti viidiyoo keenya kutuudhaaf. Isa kanas fayyadamuu dandeenya fakkeenyaaf. Delete right ward inni kuni inni kunis kun immoo gara harka bitaatti kan jiru viidiyoo keenya kutuudhaaf. Inni kun immoo iddoo jirutti kutuudhaaf. Kun immoo dileetii gochuudhaaf kan inni nu fayyadu jechuudha. Faankishinii mataa isaanii qabu. Isaan kun yeroo baay'ee mallattoo ifaa qabaachuu danda'u, dukkanaa'uus danda'u jechuudha. Yeroo baay'ee isaan kana yoo akka inni ifu goone gaarummaa ni qabaata jechuudha. Faankishinii mataa isaanii ni qabaatu. Inni kan biraan zoom out and zoom in. Zoom in and zoom out. Viidiyoo keenya guddisuu fi xiqqeessuu. Fakkeenyaaf saayizii isaa dabaluu yoo barbaanne yeroo editii goonu baay'ee zoom out fi zoom inidha. Inni kan biraan laabireerii keessa gallee baakgiraawundiidha. Baakgiraawundi laabireerii jalaatiin filadhe jechuudha. Baakgiraawundii viidiyoo keenya geeddaruudhaaf gara baakgiraawundii bareedaa ta'etti akka jijjiirannu yoo barbaanne laabireerii jala jira jechuudha. Inni kan biraan immoo import goonee fakkeenyaaf viidiyoo kana finnee editingii haa jalqabnu. Amma gaa introduction partii xumurree gara editiitti eegalleerra jechuudha. Viidiyoo keenya asirraatii yookaan drag goone yookaan mallattoo deemu tuqne iddoo editii ta'uudhaaf barbaachisutti ni filanna. Audio keessa gallee fakkeenyaaf viidiyoo isaa nu beekaan balleessuun barbaadeera kan dhagahamne waan hin fedheedhaaf sagaleensaa akkas goone viidiyoo kana haasofsiisuu dandeenya.
akkasittiin ishee kana gaafa irra deemsisnu effeektiiwwan daqiiqaawwan jiran sanarratti ta'u hundumaa nutti argisiiste jechuudha isheen kun. Kanaaf viidiyoon keenya nuuf galeera. Erga akkas goonee fakkeenya akka inni taphatuudhaaf mee kan wal wajjiniitiin ilaalu ta'a jechuudha. Effeektiiwwan jiran fakkeenyaaf gara bitaatti kutuu yoo barbaade amma ispiliitiin godhe iddoo inni jirutti hin kutee iddoo lamatti ba'uu jechuudha ispiliitii jechuun. Kan ammoo baak yoo goone yookaan kontoor pilaas zeedii andoo yoo goone gara duubaatti deebi'a. Kuni beektuudha inni yaada. Inni kan biraa ammoo gara bitaatti kutuudhaaf karaa bitaa kan jiru akka badu yoo barbaanne kanatti kilikii goona. Amma karaa harka bitaa kan jiru badeera viidiyoon kun jechuudha. Baak goonee hojjaan isaatti gaafa deebine ammoo karaa harka mirgaa kan jiru akka inni badu yoo barbaanne immoo akkasittiin katii goona. Harka mirgaa irra kan jiru hundumtuu badeera jechuudha. Baak goonee gara oriijinaal isaatti deebine akkaataa barbaannetti viidiyoo kana yoo barbaanne roteetii goone fakkeenyaaf isaan kun firiiziin jira, riiversiin jira, miirariin jira, roteetiin jira. Miirarii jechuun fakkeenyaaf wal bukkee akka inni ta'u gochuudha. Viidiyoo keenya wal cina walitti garagalee akka inni ta'u gochuudhaaf kan nu fayyadu. Roteetiin immoo viidiyoon yeroo tokko tokko dalga ciisee kan warabamu jira. Isaan akkasii kana sirreessuudhaaf kan fayyadamnu immoo roteetii jedhama jechuudha. Hundumti isaanii egaa asirra kan jiran faankishinii mataa isaanii ni qabaatu. Kanaafi itti aansuudhaan immoo gidduutii balleessuu yoo barbaanne ispiliitii gooneetu gidduudha balleessuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf jechuun dogoggora haasaan dogoggora yoo jiraate ispeeshaalii yeroo haasofnu wanti namni tokko too hin beekin dogoggora dubbatu fa'aa jiraate ispiliitii iddoo lamatti goone isa gidduu jiru sana bakka rakkoo sana yookaan dileetii tuqne yookaan baak ispeesisa jedhu tuqne gidduudhaatii ni balleessina. Dogoggorri namichaa yookaan dogoggorri haasaa keenyaa badeeraa jechuudha. Kanaaf editingiin faayidaan isaa keessaa tokko kanadha. Waan dubbatte editii godhachuu dandeessa yookaan immoo deebitee riiviyuu gochuu dandeessa waan ta'eef baay'ee barbaachisaadha. Isaan kuni maal jedhama fakkeenyaaf kuni tiraak miwutiidha. Miwutii gochuu jechuun akka inni hin dubbanne gochuu jechuudha. Anmiwutii gochuun immoo irraatii kaasuu jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo miwutii goonee viidiyoo haasaa jiru yoo ta'e sagalee tokko iyyuu dhageessisu. Sababni isaa immoo miwutii ta'ee jira waan ta'eef jechuudha. Inni kun immoo heed tiraakii jedhama. Akka dhokatu gochuudha. Lookiidha inni kun immoo. Lookii ta'ee jennaan fakkeenyaaf viidiyoon tokko editii ta'uu hin danda'u. Kanaaf irraa kaasuudhaaf deebisnee isumarratti kilikii goona. Look jedhama jechuudha inni kun immoo. Kanaaf faankishiniiwwan garaa garaa qabu hundumti isaanii iyyuu kana jalqaba irratti ilaalleerra. Yoo isa mul'atu irra keessaa fayyadamuu dhiisne iddoo kanas fayyadamuu dandeenya. Fakkeenyaaf viidiyoo kanarratti fiiltarii galchine viidiyoo miidhagaa akka inni ta'u gochuudhaaf fakkeenyaatiin haa ilaallu. Fiiltaroota gosoota garaa garaa keessaa ni miidhaga jennee kan yaadnu tokko fakkeenyaaf mee kana haa filannu. Daawunloodii ta'a siisteema irraati. Kaapkaatii irra utuma jiruuti daawunloodii ta'a. Erga daawunloodii ta'eeti immoo mallattoo ida'uu tuquudhaan yookaan diraagii gochuudhaan fiiltarii barbaanne kana gara iddoo viidiyoo keenyaa geeffannee effeektii inni argisiisu yookaanis immoo garaagarummaa inni viidiyoo duraan jiru wajjiniitiin qabaatu ni ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf miidhagina viidiyoo keenyaa ni dabala yoo ta'e itti fayyadamuu dandeenya. Akkasitti mallattoo ida'uu gaafa tuqnu ni dhufee iddoo kana nuuf galeera jechuudha. Asirratti mul'ata viidiyoo keenya dhoksu kataa kanaan mul'ata. Amma gaafa viidiyoon keenya gara jalqabaatti maal fakkaata tokko hin jiraatiin erga inni jiraate immoo maal fakkaata kan jedhu haa ilaallu. Edha kunoo baay'ee miidhagsee biraayitiinis isaallee dabalee akkaataa kanaatiin argameera jechuudha fiiltariin kuni.
Kanaadhaaf egaa isaan kunniin filteroonni miidhagina viidiyoo keenyaa gara gurraachaatti geeddaruudhaaf, gara adiitti geeddaruudhaaf, akka inni diimatu gochuudhaaf, biraayitiniinsa akka dabalu gochuudhaaf, meekaapoonni garaa garaa onlaayinii kan jiran fakkeenyaaf kun giloowudha. Kanneen biraas immoo meekaapoonni garaa garaa jiru. Isaan kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Isaan kana beekuun viidiyoo baay'ee kwaalitii hin qabneyyuu akka inni kwaalitii qabaatu gochuun ni danda'ama tooftaawwan kanneen fayyadamne. Inni kan biraan immoo yeroo baay'ee kun TikTok irratti argama. Namoonni haasaa haasa'anii dhumarratti gara naasuu mallattoo naasuutti geeddaruu yeroo barbaadanii gara halluu dukkanaa kan fakkaatu kan isaan fayyadamanidha jechuudha. TikTok keessatti baay'inaan mul'ata fakkeenyaaf inni kun fiilmii keessattis yeroo tokko tokko ni argama. Effeektoonni akkasiis illee kapkaatii kanarra jiru jechuudha. Isa kanas kilikii goonee gaafa finnu viidiyoon keenya jalqaba bifa normaaliitiin deemaa dhufe iddoo effeektiin kun jiru gaafa gahummoo halluu sana qabaata. Fakkeenyaaf kana haasofsiisna. Amma oriijinaalitii irra jira. Iddoo effeektii kana gaafa gahu filterii kana gaafa gahu garuu halluun isaa ni jijjiirama. Kunoo kana fakkaata jechuudha. Kan biraas illee filterii adda biraa fakkeenyaaf kana fuunee gara viidiyoo keenyatti daballee akka inni daballee isas illee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Egaa wantoonni akkasii kan isaan hojjechuu danda'aman as keessattidha jechuudha. Waan ta'eef kana beekuunis baay'ee nu barbaachisa. Kun viidiyoo keenya haasa'e jechuudha. Iddoo kana gaafa tuqnu viidiyoon keenya piriiviyuu irratti yookaan pileeyarii irratti bakka inni itti haasa'udha. Inni adda biraan wantoota kanadha. Isaan kana keessaati fakkeenyaaf kun fuul iskiriinidha. Fuul iskiriinii guutummaan isaa akka mul'atu barbaanne kana fayyadamna. Isaan kun baay'ee barbaachisaa miti. Zuumiin kunis immoo iddoo lama jira jechuudha. Tokko iddooma kana jira. Yeroo kana hir'isnu yeroo kana daballu maal ta'a effeektiin isaa kan jedhu ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf mallattoo dabuu gaafa tuqnu guddachaa deema viidiyoon keenya jechuudha. Akkasittiin dabalaa deema. Yeroo tuqnu hir'isnu immoo akkaataa kana ta'a jechuudha. Inni adda biraa kunoo iddoo kanatti dhufnes zuumiin iddoo lama ni jiraata jechuudha. Iddoo lamaanitti effeektii inni qabu. Viidiyoon keenya inni editii ta'aa jiru yoo baay'ee zuum aawutii ta'e zuum inii ta'e yookaan yoo guddate sirriitti iddoo rakkoo isaa adda baasnee kutuudhaaf yookaan sirreessuuf nu fayyada waan ta'eef yeroo editii gootan wanti isin irraanfachuu hin qabne fireem per sekendiin isaa hin dabala waan ta'eef viidiyoo keessan zuum inii gochuun barbaachisaadha. Akkasittiin yeroo bal'isnu suuronni keenya suurri viidiyoo muraasa baay'ee ta'u jechuudha. Isa booda warreen kanarra dhufuu dandeenya. As keessatti viidiyoon jira, audiyoon jira, ispiidiin jira, animeeshiniin jira, adjestiin jira, iskeeliin jira, wantoonni garaa garaa jiru. Isaan keessaa fakkeenyaaf iskeelii fudhannee yoo ilaalle viidiyoon keenya akka inni guddatu yookaan akka inni xiqqaatuudhaafidha jechuudha. Iskeeliin kun barreeffama irratti illee akkaataa kanatti hojjeta. Barreeffama guddisuudhaaf yookaan xiqqeessuudhaaf kan nu fayyadu. Maal jedhama? Iskeeliidha jechuudha. Kanallee ilaaluu ni dandeenya. Audiyoo keessa gallee wantoota garaa garaa sirreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf vooliyuumii isaa feediin feedawutii warreen jedhaman feediin viidiyoo sanaa dabaluu dandeenya. Yeroo dabalamu yeroo hir'isu effeektii mataa isaanii qabaata viidiyoo keenya irratti jechuudha. Isa kanallee akkaataa kanatti ilaaluu dandeenya. Enhaance voice kan jedhu jira. Reduce noise kan jedhu jira. Sagaleen jedhu fa'aa ishitaa kan dhageessu yoo jiraate noise reduction kanaadhaan yookaan reduce noise kanaadhaan sirreessuu dandeenya. Voice changer fayyadamuudhaan sagalee ittiin viidiyoo kana waraabaa jirru gara voice garaa garaatti geeddaruudhaaf yoo barbaanne iddoo kanaatii dhufne jijjiiruu ni dandeenya. Faankishinoota hedduu yookaan dalagaawwan hedduu seetaappii kana fayyadamnee hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Isaan kun hundumtuu amma reekordarii ani fayyadamaa jirtu sagaleen dhageessisu malee sagaleen dhageessisu amma isin yeroo hojjettan
garaagarummaa sagalee isaan kana gidduu jiru oriijinaalii fi enerjeetikii elektiroonikii suwiitii gidduu sagalee garaagarummaa jiru ni ilaaltu. Inni kan biraan baay'ee murteessaan ispiidiidha. Ispiidii jechuun akkuma beekamu saffisa jechuudha. Saffisa viidiyoo keenya illee jijjiiruu dandeenya jechuudha. Akka inni yoo fakkeenya viidiyoon keenya suuta jedha yoo ta'e akka inni saffisu, saffisaa yoo ta'e immoo suuta akka inni jedhu gochuudhaaf nu fayyada. Audio keessa gallee immoo akkuma jalqaba dubbachuudhaaf yaallee vooliyuumii isaa amma nan xiqqeessa. Istaandardiin isaa iddoo kana ta'uu qaba. Inni kun baalaansiin isaa 0 ta'a. Yeroo negatiivii keessa galu kana voisii isaa gadi xiqqeessineerra jechuudha. Amma yeroo kana viidiyoon keenya sagaleen isaa dhaga'amuu hin danda'u. Sababni isaa dhumarra keenyarra akka voisiin isaa dhaga'amne gooneerra waan ta'eef jechuudha. Yommuu voisiin isaa baay'ee xiqqaa ta'ee namni dhaga'an jiru yoo ta'e immoo iddoo kanaatii kaasnee gara mirgaatti akka inni adeemu yeroo goonu immoo sagaleen isaa baay'ee guddachuurraa kan ka'e sirriitti dhaggeeffachuu ni dandeenya jechuudha. Inni kun immoo maal jedhama? Voice vooliyuumiin isaa akka inni ol ka'u, akka inni xiqqaatu gochuullee ni dandeessa waan ta'eef kanas audio jalaa beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. As jala wantoota baay'een jiru. Ispiidiitti gaafa dabarru, ispiidiinis immoo akkaataa kanatti gaafa dhufu dabaluudhaaf xiqqeessuudhaaf. Fakkeenyaaf viidiyoon keenya ispiidiin isaa iddoo kanatti noormaaliidha. Iddoo kana gaafa ta'u garuu dachaa 2 fa'aa ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf vooliyuumii isaan beekaman balleessuu barbaadeera viidiyoo kanarraati. Ispiidiin isaa iddoo kana akka ta'u yoo barbaanne dachaa 2 ta'eera jechuudha. 2x jedha gubbaarraati waan ta'eedhaaf isa booda saayiziin viidiyoo keenya dureeshiniin isaan xiqqaata. Ispiidiin isaa immoo dabala. Faallaa waliidha waan ta'eef ispiidii fi dureeshiniin isaa jechuudha. Turtiin isaanii. Kanaaf akkaataa kanatti saffisaatiin haasa'a. Yeroo ispiidii dabalu. Fakkeenyaaf ispiidii isaa immoo baay'ee isloow gaafa goonu immoo suuta haasa'a daqiiqaa dheeraa immoo fudhata jechuudha viidiyoon keenya. Daqiiqaa dheeraa immoo fudhata jechuudha. Kanaaf ispiidii viidiyoo keenyaa illee sirreessuu dandeenya. Animeeshiniin kunis waan lamaaf hojjeta. Wanni beekamuu qabu jechuudha. Viidiyoodhaaf ni hojjeta. Akkuma kanas immoo teekstiidhaaf ni hojjeta. Teekstii animeetii gochuu dandeenya. Waan sadii qaba inni. Inii qaba, awutii qaba, koomboo qaba. Inii jechuun jalqaba viidiyoon tokko haasa'u gaafa jalqabu akkaataan itti jalqabudha. Koomboon qixa lamaanittidha. Awutiin immoo viidiyoon tokko yeroo xumuramuudhaaf jedhu bifa kamiitiin haa xumuramu kan jedhudha jechuudha. Fakkeenyaaf inni keessatti viidiyoo kana iddoo lamatti kunne ispiliit goone lamatti hirreerra. Tokko iniidhaaf kan fayyadu, tokko immoo awutiidhaaf itti fayyadamna. Isa jalqabaa kanarratti kiliikii goone inii irratti animeeshinii akkaataa kanaatiin haa eegalu viidiyoon keenya jenna yoo ta'e, animeeshinii lammaffaarra yeroo filannu kunoo akkaataa kanaatiin animeeshinii sanaa qabaata viidiyoon keenya jechuudha. Awutiirra immoo jechuun yeroo xumuramu viidiyoon keenya akkaataa kamitti haa xumuru. Fakkeenyaaf kana yoo filanne akkaataa kanaatiin immoo viidiyoon keenya lammaffaan kiliik irratti goone animeeshinicha filanna. Akkaataa kanaatiin immoo ni xumura jechuudha. Kanaaf isaan kunis baay'ee barbaachisaadha. Attiraakshinii viidiyoo keenyaa dabaluudhaaf jechuudha. Normaal viidiyoo caalaa isaan kun attiraakshinii yookaan immoo miira hawwannaa nutti itti uumu viidiyoo keenyatti yookaan hojii keenyatti waan ta'eef yoo fayyadamne baay'ee barbaachisaadha jechuu barbaadeetaniinidha. Egaa wantoota garaagaraa hojjechuu dandeessu asirratti. Animeeshinii isinitti tolu fayyadamuu dandeessu ofii keessaniiti jechuudha. Kun akka ka'umsaatti yoo isin fayyade waan barbaadan qabxiiwwan dabalachuu barbaadan immoo ofii keessanii itti dabalachuu dandeessu. Kanaaf viidiyoon keenya akkaataa kanaatiin haasaa jechuudha. Kanatti aansinee kan nuti ilaallu adjastimentiidha. As keessatti huun jedhama. Fakkeenyaaf viidiyoo keenya oriijinaal ilaala. Amma kana gaafa daballu, gaafa hir'isnu effektii mataa isaanii qabaata. Yeroo dabalamu, yeroo xiqqaatu dhiibbaa guddaa qaba viidiyoo keenya irratti jechuudha. Shaadoo garaagaraa uumuu dandeenya. Isa uumames immoo balleessuu dandeenya. Biraayitnees isaa akkaataa kanaatiin dabaluu dandeenya. Akka inni daarkiitti geeddaramu gochuu dandeenya. Yoo filanne appilaayituu ol jenna jechuudha. Kanaaf isaan kunillee adjestimentii jedhatti wantoota garaagaraa sirreessuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf gara booddeetti deebinee ispiliitii goonee jirru yookaanis immoo wantoota amma adjestimentii jedhatti tuqne
akka isaan gara positionii duraatti deebi'an erga goonee booddee gara function biraatti dabarra jechuudha. Dalagaa biratti gaafa dabarru isaan kana ilaalleerra. Speed ilaalleerra. Speediin isaas immoo amma dachaa 2 goonee ilaalle irra deebiidhaan ilaallee kana yeroo xiqqaatus akkam akka ta'u irra deebiidhaan jechuudha. Kanas kan ilaalle noise reduction ilaalleerra. Innis sagaleewwan hin barbaachisne akka isaan remove ta'an gochuudhaaf nu fayyada. Especially inni kuni audio keessatti nu fayyada. Intensity video keenya akkaataa kanaan dabaluu hir'isuu ni dandeenya. Wantoota garaagaraa akka viidiyoon keenya qulqullina qabaatutti sirreessuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan maaskiidha. Baay'ee barbaachisaan wanti isin beekuu qabdanii maask kan jedhu immoo viidiyoowwan bifa geengoo yookaanis immoo akkaataa kanaatiin diizaayinii maaskota asirra jiraniitiin mul'atan maaskii kana bal'isuu dandeenya saayizii isaa. Isheen kun immoo geengoodha. Fakkeenyaaf maaskii isheen kun yeroo tokko viidiyoo geengoo ni argitu. Inni kun maaliin ta'a jechuudha? Maaskiidhaan ta'a. Amma sila inni rektaangulaariidhaan taa'aa ture. Amma immoo bifa maaskiidhaanii maaskii keessa immoo sarkiliin filadhe jechuudha. Sarkiliidhaan kan hin filadhe akkaataa kanatti mul'ata waan ta'eef maaskiidha. Viidiyoowwan bal'aa irratti viidiyoo xiqqaa kan ofii keessanii fuutanii iskiriinii irratti mul'isuu barbaaddu yoo ta'e yookaan duukaa ilaaluu barbaaddu yoo ta'e akkuma tiiktookii keessatti duwiiti jedhamu isa kanas immoo gochuun ni danda'ama jechuudha. Ani isa kanaallee akkaataa kanaatti adjestimentoota garaagaraa hojjechuu dandeenya bifa wal fakkaataadhaan. Adjestimentii garaagaraa gaafa hojjennu differeensii ni qaba jechuudha. Ammas kana walitti wantoota hedduu walii wajjiniitiin ilaalla. Isaan kun beesikii jala lolee wantoota baay'eetu jira. Beesikii jala yoo dhufne teempiinsaa, tintiinsaa, saachureshiniinsaa wantoota garaagaraa effektii garaagaraa qabaata. Halluu asirra jiruutiin waan barbaanne fakkeessuu dandeenya jechuudha. Waan feene halluu inni akka qabaatu feenu yookaan kaleera inni akka inni qabaatu feenu tokko ofii keenya itti uumuu dandeenya viidiyoo keenya irratti jechuudha. Yoo immoo orjinaalitii isaatiin haa ta'u jenne immoo orjinaalitiin kaa'uu dandeenya. Wantoota baay'ee jira egaa shaadoon jira. Waan garaagaraa asirra kan jiran wantoota hedduu kompoonentoota hedduu qaba. Kaapkaatiin waan namatti tolu keessaati. Kilaaritiin isaa akkaataa kanaatiin dabaluu dandeenya. Hir'isuu dandeenya. Akkuma kanas immoo fakkeenyaaf mee viidiyoo kan biraa tokko daballee finnee gara taaskii kan biraatti darbinu wal cina keenyee viidiyoowwan garaagaraa akkamitti akka isaan wal cinatti haasa'uu danda'an. Fakkeenyaaf duwiitii kan jennu viidiyoo tokko irratti haasa'uudha kan keenya bukkee keenye. Viidiyoowwan garaagaraa wal bukkee keenye immoo waliin haasofsiisuudhaaf immoo tooftaan fayyadamnu isa kanadha. Amma viidiyoo 2 filanneerra. Isa kanas gara taayimlaayinii yookaan interfeesii keenyatti fidanna jechuudha. Eeriyaan kun editing interfeesii yookaan kaapkaat interfeesii jedhama. Eeriyaan nuti irra jiru iskiriiniin kun guutummaan isaa waan ta'eedhaaf amma viidiyoowwan kuni lamaanii akka isaan wal cinatti mul'atan barbaanna. Inni jalqabaa kan nama guddaadha. Inni itti aanu immoo kan daa'imaaf nama guddaa walii wajjiniitiin jiru kana wal cina keenyee viidiyoon kun lamaan akka isaan bifa duwiitii isa tiiktookii irra jiru sanaatti bifa fakkaatuutiin garuu immoo bifa akka feenetti adjesti gochuu dandeenyudha. Fakkeenyaaf duwiitii adjesti gochuun yookaan editii gochuun hin danda'amu. Limiteeshiniin isaa kanadha. Kana garuu adjesti gochuun hin danda'ama. Egaa viidiyoon kun wal bukkeetti haasa'uudhaaf walirra taa'u. Dhaqanii wal yaabbatanii walirra taa'u. Dheerinni isaanii leengaziin dureeshiniin isaanii akka wal qixxaatu yookaan akka wal caalu gochuun ni danda'ama.
Kanaaf egaa amma kana fuunee isa tokko gararraa keenya yeroo kana wal cina jiru jechuudha. Viidiyoowwan lamaan iyyuu wal cina galaniiru kunoo editingii isaa itti fufna. Akkaataa kana fakkeenyaaf kana xiqqoo amma saayiziin isaa amma sanaan manne ga'utti ni daballa. Daballee akkaataa kanaatiin maal ta'ee jira jechuudha viidiyoon keenya wal cinaa nuuf galee jira kan tiiktookidha lamaan isaayyuu. Kanaaf yeroo itti immoo viidiyoowwan yuutuubiis ilaaluu ni dandeenya. Lamaan isaayyuu haasa'aa jira jechuudha. Egaa kana gochuudhaaf wanti yoo feene dureeshinii isaanii wal qixxeessuu dandeenya. Isa jalqabaa kutuu barbaanne waan ta'eef isarratti raayit kilikii goone isa dhumaadhaan raayit saayidii isaa kutna. Fuul iskiriinii gochuu yoo barbaanne asirratti kilikii goone akkaataa kanaatiin viidiyoo lamaanuu wal cinatti haasa'aa jechuudha. Isuma sanadha. Fuul iskiriinii irratti akkamittiin akka inni hojjetu isa kana fakkaata. Yoo sagalee isaa eeyyamnes lamaanuu haasa'uu danda'u jechuudha. Yookaan immoo tokko dhaabne tokko immoo haasofsiisuu dandeenya jechuudha. Maaskii isa sila ilaalle sana iddoo kanattis finnee appilaayi gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf viidiyoon tokko guutummaa iskiriinii qabatee guutummaa irratti haasa'a yoo ta'e, viidiyoon tokko immoo xiqqaatee bifa maaskiitiin maaskii keessa immoo sarkulaariidhaan maaskii isheetu kana biraayitineeshii akka ifaa ta'u akka nuu ifu goone irraa amma erga ishee ibsinee booddee fakkeenyaaf isa kana guutummaa irratti mul'isne guutummaa viidiyoo keenyaa goone viidiyoo tokko immoo maaskii goone xiqqaatee akka inni mul'atuudhaaf. Fakkeenyaaf isuma kana isa irra keessa jiru kana fuunee maal goone irraa bifa maaskiidhaan galchine irraa sarkulaarii jalqaba rektangulaarii ture maaskii goone sarkulaariidhaan akka inni viidiyoo keenya jalqaba irratti mul'atu yeroo goonu kunoo fakkeenyaaf isa maaskii ta'e kana iddoo barbaannes kaa'uu dandeenya. Fakkeenyaaf gadi buusuu ol baasuu iddoo barbaanne kaa'uu dandeenya. Isa oriijinaala sanas akkuma kana ol butuu gadi bu'uu ni dandeenya. Kun immoo maal jedhama? Viidiyoo overlay jedhama jechuudha. Afaan viidiyootiin overlay jedhama jechuudha. Inni kan biraan viidiyoowwan akkaataa kanattiin ol garagalanii hin ciisne kun fakkeenyaaf viidiyoo yuutuubiiti. Ol dhaabatee hin jiru waan ta'eef akkamittiin sirreessina kan jedhudha. Rooteetiidhaan tooftaan isaa immoo furmaanni isaa immoo kanaaf rooteet kan jedhu gaafa tuqnu gadi garagalee amma sirrii ta'eera jechuudha. Inni kun viidiyoo yuutuubiiti. Garuu iskiriinii hundumaa uwwisee hin jiru. Maaliif yoo jettan immoo reeshoo isaa sirrii miti. Kanaaf iddoo kana dhufne reeshoo kan jedhu irratti kilikii goona jechuudha. Reeshoo yuutuubiitiin jira waan ta'eef viidiyoon sun kan yuutuubiiti waan ta'eef 16:9 kan jedhu kan yuutuubii ni filanna kanarratti kilikii goona jechuudha. Ammas immoo guutuu iskiriinii guutuu hin taane harkisne guutummaa iskiriinii gurraacha sana manni uffisutti maal goona jechuudha. Ni gotatna kana iddoo kanaa kaasee akka inni badu goone fakkeenyaaf haa taphatu viidiyoon keenya yoo jenne akkaataa kanaatiin fuul iskiriinii irra gaafa keenya immoo iskiriinii hundumaa dhuunfatee viidiyoon keenya akkaataa kanaatiin haasa'aa jira jechuudha. Kanaaf kanallee viidiyoo yuutuubii illee akkasuma gochuu ni dandeenya. Inni kan biraanii viidiyoo tokko jalatti otoo viidiyoon tokko haasaa jiruuti sagaleewwan muuziqaa tokko galchine jala galchine akkamittiin haasofna yookaanis immoo viidiyoo tokko mallattoo qofaa goone tokko immoo sagalee jala goone akkamittiin haasaa kan jedhu yoo barbaanne awudoo jala keenya fakkeenyaaf amma viidiyoo madha kan koo lamaan isaayyuu isin awudoos gochuu dandeessu akkasittiin inni jala
inni mul'achuu qabu fakkeenyaaf irra keessa oola. Inni aawudoon sun immoo yookaan immoo viidiyoon inni sagaleen isaa akka dhagahamu barbaadnu immoo jala ooshina hojjaan isaa akka wal qixxaatu goona. Isa booda kana fakkaata jechuudha. Akkaataa kanatti sagalee isaa nu dhageessisa jechuudha. Ani viidiyoo jala kaa'ee isin immoo aawudoo fuutanii jala kaa'uu dandeessu. Inni irra keessatti akka mul'atu barbaadnu irruma keessa oola. Inni jalaatiin sagaleen isaa akka dhagahamu barbaadnu immoo jala keenya jechuudha. Kanarratti fakkeenyaaf teekistii gashan ammoo. Maqaa kaapkaatiin faayidaan isaa guddaa kan ta'e barreeffama garaagaraa tiiktook irra galchuu ni dandeessu. Haa ta'u malee guutummaa viidiyoo sanarratti boodii isaarratti barreeffamee hafa. Kaapkaatiin garuu kan inni fayyadu iddoo barbaadne qofarratti barreeffama keenya selekti goonee galchuudhaaf nu fayyada. Gara gubbaatti gara gajjallaatti butuu qofa osoo hin taane daqiiqaa meeqaaf meeqa gidduutti yookaan gara jalqabaatti immoo gara gidduutti yookaan gara dhumaatti qofa barreeffama galchina kan jedhu filannee iddoo barbaadnetti galchuudhaaf nu fayyada. Keessumaa kilippii adda addaa kanneen akka faarfannaa fa'aa hojjechuudhaaf kan nu fayyadu isa kanadha jechuudha. Sababni isaa maqaa barbaannu siingala baluu jennee barreessuu barbaanne iddoo barbaannu qofaatti barreessina guutummaa viidiyoo keenya irratti hin barreessinu jechuudha. Kanaaf limiteeshiniin inni TikTok irratti yookaan YouTube irratti barreessinu hanqina isa kana qaba. Kun immoo hanqina kana furuudhaaf iddoo feene qofaatti barreeffama keenya galfachuudhaaf nu dandeessisa waan ta'eef fakkeenyaaf afaan Oromoo tuutooriyaal jedheen barreesseera. Bifa halluu waayitiitiin hin barreesse. Erga barreessinee booddee iddoo kana dhufnee barreeffama teeksistii kanas immoo ediitii gochuu dandeenya. Keleer kan jedhu erga filannee booddee keleerratti kiliikii gaafa goonu yookaan immoo gara gadiitti callisnee midiraagii gaafa goonu halluuwwan garaagaraa nu dhufu. Fakkeenyaaf istaayiloota kanneen keessaati. Iskeeliin fakkeenyaaf maaliif nu fayyada? Iskeeliin barreeffama keenya saayizii isa dabaluu yookaan hir'isuudhaaf iddoo kanaas dabaluu hir'isuu dandeenya. Yoo barbaanne immoo iskeeliraatii hir'isuu dandeenya. Afaan Oromoo tuutooriyaal isheen irra kana fakkeenyaaf ammoo dhufnee istaayilii isaa akkaataa kanatti akka inni barreeffama barbaade kana filanna. Kana filachuu dandeenya. Kana filachuu dandeenya. Kan biroo isa kanallee filachuu dandeenya. Waan barbaadan keessaa filtanii naa ta'a kan jettan tokko keessaatii filachuu dandeessu jechuudha. Halluu keessa barbaadne immoo iddoo kana keessa gallee halluu barbaadnu piinkii kana yoo feene iddoo kanaatii ni filanna jechuudha. Waan ta'eef kunis immoo iddoo kana qofaatti akka inni mul'atu barbaanne guutummaa isaarratti akka inni mul'atu gochuu dandeenya. Iddoo barbaanne irratti akka inni mul'atu gochuu dandeenya. Jalqaba ni deema. Iddoo kun jiru yeroo ga'u ni mul'ata. Yeroo iddoo jiru darbu immoo noormaalii kan barreeffama hin qabnetti nu deebi'a jechuudha. Ammoo sitimee guutummaa isaarratti akka inni mul'atu barbaanne immoo jalqabaati viidiyoon keenya akka inni godhaaf pileey jenna. Fuul iskiriinii goone pileey gaafa jennu afaan Oromoo tuutooriyaal bifa kanaan jalqabaa hanga dhuma viidiyoo keenyaatti bifa miidhagaa ta'eetiin mul'achaa jira jechuudha. Kanallee gochuu ni dandeenya guutummaa barreeffama keenya irratti akka inni mul'atu yoo barbaanne jechuudha. Kanaaf maallaallee jirra teeksistii akkamittiin akka galchinu akkuma kanas immoo overlay viidiyoon garaagaraa walirra darrabne yookaan immoo viidiyoo irra keessa haasaa jiru irratti sagalee aawudoos haa ta'u viidiyoo mul'achuu hin dandeenye jala keenya akkamitti akka fayyadamnudha. Inni ammaa immoo akkamittiin akka viidiyoo kana hundumaa barreeffama kana dabalatee viidiyoo irra keessa jiru viidiyoo jala jiru walitti daballee tokko akka isaan ta'an yookaan gara PDF tti akka geeddaraman gochuudhaaf select all jennee right click goone create compound new compound clip kan jedhutti click goona. Amma viidiyoo lamaa fi barreeffama tokko ni ture gara maalitti geeddarame jechuudha. Gara viidiyoo tokkotti geeddaramee jira jechuudha. Daqiiqaa muraasa booddee mul'ata. Akkuma kana kilippii adda addaa yoo hojjettan kilippii 5-7 waraabne hundi isaa immoo iddoo tokkotti akka inni mul'atus gochuullee ni dandeenya waan ta'eef amma kunoo akkaataa kanaatiin inni sila waan sadii fakkaatu gara wanta tokkotti deebi'ee jalqabarra bakka faayilli keessan jiru deemtu faayila irratti subscribe betanii galchuu barbaadan akkaataa kanaatiin import gootanii erga bakka editii gootan erga galchattanii booddee
viidiyoon keessan isiniif galeera. Subscribe beetanii argachuudhaaf immoo YouTube irra galtanii subscribe green screen subscribe beetan kan jettu barbaaduudhaan daawunloodii ni gootu. Istaayilii garaagaraa qaba. Kun kan jalqabaati. Inni itti aanu kan lammaffaan kunis istaayilii kan biraadha. Kana keessa naa ta'a kan jettan fakkeenyaaf ani isa jalqabaa kana filadheera. Kana daawunloodiin godhadhaa jechuudha. Ergan daawunloodii godhadheetii akka inni gara iddoo kanaa dhufuudhaaf impoorti gochuudhaan yoo barbaadan immoo diraag gochuudhaan fidattanii viidiyoo keessan isa orjinaalatti dabalattu jechuudha. Fakkeenyaaf daawunloodii jalaatti kan koo green screen subscribe button kan jedhu jira. Isa openii gaafa godhu dhufee naa mul'ata jechuudha. Akkasitiin erga nuu dhufee booddee addi goonee gara viidiyoo keenyaatti daballee akkaataa kanatti iddoo kanatti akka inni mul'atu goona. As buutnee iddoo 2-3 kaa'uu dandeenya. Yeroo 2-3 kan jedhu yoo barbaanne isa booda akkamittiin gala jechuudha. Kun akkaataa kanatti mul'ata. Haa ta'u malee viidiyoo keenya dhoksuu waan hin qabneedhaa fi baagiraawundii viidiyoo keenyaa dhoksuu waan hin qabnee fi iddoo kana dhufnee remove BG ishee jettu kana yeroo tuqnu auto removaalii fi chroma keytu jira jechuudha. Kana keessaa chroma key kan jedhudha kan nuti filachuu qabnu waan ta'eef chroma key kanarratti kilikii yeroo goonu optionii kana nuuf fida. Color picker kan jedhu kanatti gaafa tuqnee dhaqnee viidiyoo keenya irratti gaafa kilikii goonu halluun isaa guutummaatti galeera. Intensity isaa akkaataa kanatti yookaan strength isaa yeroo daballu giriiniin sun irraatii badaa jechuudha. Subscribing kun immoo iddoon nuu ta'u akka barbaadnu yookaan karaa harka bitaa yookaan walakkaa yookaan karaa harka mirgaa iddoo barbaadan kaawwachuu dandeessu. Fakkeenyaaf ani karaa harka bitaa kaawwadheera. Akkuma kana shadow effect isaas dabaluu sirrisuu dandeessu. Strength isaas akkuma kanadha. Erga gootanii booddee guutummaatti galchachuu dandeessaniitu jechuudha. Kanaaf viidiyoon keessan subscribe bitanii akkaataa kanatti isiniif mul'ata. Yeroo viidicha daawwannu kunoo kana fakkaata jechuudha. Amma immoo itti fufuudhaan jechuudha. Kan nuti walii wajjiniitiin ilaallu beekamtii YouTube jennee baagiraawundii akkamittiin akka hojjennu walii wajjin ilaaluu dandeenya. Viidiyoo jalqabatti isiniif dhufu kana gaafa ilaaltan akkaataa baagiraawundii viidiyoo kam jijjiiruu dandeenyu jedha. Barnoota garaagaraa argachuudhaaf dhufnee asirraatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Amma inni guutuu isaan hojjedhee viidiyoowwan gaggabaaboo tokko tokko isaan irratti immoo yuutuubii koo jalatti kanan isiniif hojjechaa deemu ta'a jechuudha. Isa kan akkaataa kanatti ilaaluu dandeessu. Faayidaan kaapkaatii inni kan biraa fakkeenyaaf haaraa banannee viidiyoo tokko gara editing interface'itti finnee kan nuti wal wajjin ilaalle fakkeenyaaf viidiyoon kun immoo akkuma sila ilaaluudhaaf ilaalle kan yuutuubiiti. Roteetii goonee saayizii isaa sirreessine akkaataa kanaan jechuudha. Reeshoo isaallee viidiyoo yuutuubii irra keenye iskiriinii guutummaatti akka inni mul'atuudhaaf harkisnee iddoo kanatti erga galchinee booddee kanarrattis immoo wantoota editii gochuudhaan nu barbaachisan meen tiipsi kanneen ta'an tiippiiwwan gurguddoo jechuudha. Walii wajjin itti ilaaluu dandeenya jechuudha. Isaan keessaati inni tokko keeveriidha jechuudha. Keeveriin kuni tamneelii jedhama. Tamneel jedhama afaan yuutuubii keessatti baay'ee beekamaadha. Suura irraatiin filadhe fakkeenyaaf baagiraawundii hojjetachuun tamneel yookaan keeverii hojjechuu barbaanne viidiyoo keenya irraatii filanne fakkeenyaaf amma kanaan viidiyoo marraa filadhe erga viidiyoo irraatii filannee booddee fakkeenyaaf akkaataa kanaan teeksti kan jedhu yoo tuqne teekstoonni adda addaa iddoo garaagaraatti barreessuu akka dandeenyu nuuf fida jechuudha. Istaayiliiwwan teekstoota asirra jiran kana filachuu dandeenya yoo feene fakkeenyaaf isa kana beebii tooy yoo jenne istaayilii masaa qabatee gara barreeffama keenyatti dhufee nuuf gala. Kanaaf yoo barbaanne immoo barreessuu iyyuu dandeenya jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf haa badu isuma jalqabaa kana fudhannee istaayiliin kun koppii kan nuti goonee dhufne malee kan ofii keenya uummanne miti. Fakkeenyaaf kana
jijjiiruu dandeenya jechuudha. Barreeffama kana editing jennee gara barreeffama ofii keenya barbaannutti haa jijjiirrannu. Erga jijjiiranneetiin booddeetti teekstii jedhaatii foonti saayizii isaa jijjiiruu dandeenya. Fakkeenyaaf iddoo kana kunoo 72 yeroo keenya baay'ee guddaa 32 immoo kunoo bifa kanaan mul'ata jechuudha. Waan ta'eef kalarii isaa jijjiiruu dandeenya. Halluuwwan garaagaraa kunoo kanatti jijjiiruu dandeenya. Kanatti jijjiiruu dandeenya. Halluuwwan garaagaraa as keessaa kan isinitti tolan naataa jettanii kan yaaddan bifa giraadiyeentiidhaan kan jiranillee filannee Times New Roman, Clear Body wantoota garaagaraa istaayilota filachuu dandeenya. Booldi gochuu dandeenya. Itaalikii gochuu dandeenya. Kun akkuma woordii keessatti fayyadamnu waan ta'eef iddoon kun baay'ee dhibaa miti. Amma maal hojjechaa jirra jechuudha? Keeverii yuutuuba keenya hojjenna jennee haa yaadnu. Shoortii keessatti hin barbaachisu. Shoortii viidiyoo daqiiqa gabaabduu keessatti hin barbaachisu. Haa ta'u malee viidiyoowwan yuutuubii irratti fe'aman viidiyoo daqiiqaa dheeraa keessatti tamneeliin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Isa kanas yoo isin barbaachise qobaatti viidiyoo kan biraatti isiniif hojjechuu ni danda'a. Ammaaf garuu wanta akkasii jiraachuu isaa beekuun iyyuu waan guddaadha. Kanaaf amma immoo barreeffama kan biraa fuunee iddoo kana gashuu barbaanne CapCut jedhee barreessee iddoo kana kaa'eera teekstii jalaatii. Baakgiraawundii rimuuvii goona fakkeenyaaf amma baakgiraawundiin kun bareedaa miti kan koo jechuudha. Ishee kana oonii gaafa goonu loodiingi jedha. Daqiiqa muraasa booda baakgiraawundii adii ta'e kana kan nuti ofii keenyaa filannedha waan ta'eef kun yoo amma isiniin galu ta'e gara fuulduratti kan lallu ta'a asuma viidiyoo makra keessatti jira. Baakgiraawundii adii bareedaa ta'e nuu fideera jechuudha. Akkaataa kanaan nuu uumameera. Kana barreeffama jalatti dabaluu barbaanne istaayilii man filadhee jechuudha. Ammas dabalee. Kana immoo deebinee maal gochuu dandeenya? Teekstii jala gallee hundasaa selekti goone foontii isaa sirreeffachuu dandeenya jechuudha. Kalerii isaa foontii isaa wantoota garaagaraa sirreessuu dandeenya. Inni kun hagas mara nama rakkisu waan ta'eef ofiidhuma keessanii waan barbaadan hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Jala akka taa'u yoo barbaade fakkeenyaaf gadiin harkisaa teekstii kalerii jijjiiruu dandeenya. Kanatti geeddaruu barbaanne halluuwwan asirratti mul'achaa jiran keessaa tokko naataa kan jettan irratti kiliikii yoo gootanii kabariin kun bifa miidhagaadhaan sinii galuu danda'a jechuudha. Suurri jira, baakgiraawundiin jira, barreeffamni garaagaraa jira. Fakkeenyaaf immoo viidiyoo kan biraa yookaan suura kan biraa iddoo biraatti fiduu yoo barbaadan fakkeenya as jala tokko filattanii iddoo qabdanii yookaan faayila keessan keessa diraag as gootanii yookaan mallattoo ida'uu tuqxanii yookaan kanatti kiliikii gootanii asirratti dabalachuu illee ni dandeessu jechuudha. Suuraawwan garaagaraa baakgiraawundii keessan kaa'uu yoo barbaadan saayizii isaa adjeesti gochuudhaan ri'arreenji gochuudhaan gara iddoo kana interfeesii kana fidachuu ni dandeenya. Yeroo finnu seevii goona. Isa booda keevarii iddoo kanatti gaafa laltan kunoo isa dura duwwaa taa'ee jiru amma galee jira jechuudha. Amma outline frame akkamittiin hojjenna kan jedhu hojjetiin ilaalla. Outline frame kanas immoo bifa wal fakkaataadhaan viidiyoo tokko irraatii iddoo nuti barbaade tokko irra geessinee erga keenyee booddee amma afaan isaa qadaaddateera beekuun iddoo kanatti fakkeenya editii kan jedhu tuqna. Editii erga gooneetii immoo outline frame kan jedhamu maal akka ta'e illee asumarraan kan hojii ilaalla jechuudha. Saayinii kan jettu kana balleessinee jalqaba irratti maal goona baakgiraawundiin kun keenyaan hin miidhagne fuuldura keenya jira waan ta'eef baay'ee miidhagu jijjiiruu nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf jalqaba halluu barbaadnu isa kana filadhee akka kootti baakgiraawundii akka ta'uudhaaf jalqaba kana filadhee waan ta'eef isarratti kiliikiin godha. Kilikii erga goonee booddee seevii goonaa jechuudha. Amma seevii ta'eera garuu hin jijjiiramne. Kanaaf immoo jijjiiruudhaaf irra deebinee baakgiraawundii keessa dhaqnee awutoorii moobaayilii kana oonii goonaa jechuudha. Loodiing erga jedhee booddee guutummaatti baakgiraawundiin keenya ni geeddarama. Gara wanta nuti filannee sanatti baakgiraawundii bareedaan miidhagaan nu dhufa suura qofaatu mul'ata jechuudha. Duuba wantoonni jiran hundumtuu ni badu.
kunoo akkaataa kana miidhagee dhufeera. Edit Edge kan jettu illee ni jirti jechuudha. Background bareedaa kanarratti Edit Edge kan jettu kana keessatti egaa shaadoon jira, strookiin jira, gloon jira, featheriin jira. Fakkeenyaaf strookii kanadha. Yoo ilaaltan kunoo inni kun maal jedhama egaa? Outline frame jedhamee beekama video editing keessatti jechuudha. Baay'ee miidhagaa. Wanti tokko akka inni editingiitiin hojjetame illee ni argisiisa jechuudha. Viidiyoowwan akka kana argitaniif ta'uu danda'a. Halluu barbaadan filachuu dandeessu kanaaf illee jechuudha. Glow yoo barbaanne akkaataa kanaatiin isas illee halluu isaa jijjiirre glowutti gochuu dandeenya. Yeeloo kana kan qabu. Featherii yoo barbaade akkaataa kanaatiin fuula kee dhoksan jedhiinaa malee remove gochuu ni dandeenya baay'ee. Yoo nuti toluu baate remove illee gochuu ni dandeenya. Shaadoon kun immoo gaaddidduu isa jedhamu jechuudha afaan Oromoofaatti. Isa kanadha jechuudha. Kanaaf isaan kana hunduma isaanii balleessine gara original viidiyoo keenyatti ni deebisna jechuudha. Amma background geeddarreerra viidiyoo keenya miidhageera strookii isa geeddarree yookaan jijjiirree outline frame itti hojjennee keessaa bahuudhaaf akkas goonaa jechuudha. Kanaaf kun baay'ee miidhagaadha. Yeroo inni nuu ta'u save yoo jennee amma immoo viidiyoowwan garaagaraa walitti daballee 3 isaa ta'u 4 isaa ta'u barreeffamatti daballee akkamittiin export goonaa kan jedhu irratti tippii murteessaa ta'e compound clip jedhamu tokko walii wajjin ittiin ilaalla. Fakkeenyaaf viidiyoo kanaa fi viidiyoo kan biraas tokko ergaa itti daballee booddee viidiyoo kana lamaan mix goona jechuudha. Ergaa akkaataa teessuma isaanii sirreessinee booddee akkasa walitti mix ta'an goona. Kaayyoon barnoota kanaa yookaan kaayyoon isa kanaa maalidhaafidha? Viidiyoowwan garaagaraa wal jijjiiranii mul'atan amma inni kun mul'ate taane immoo inni sun mul'atu irratti dhumarratti viidiyoo garaagaraa osoo hin taane akka viidiyoo tokkotti akka mul'atan gochuudhaaf merjii goone yookaan walitti isaan daballee dhumarratti immoo ekspoortii goonaa jechuudha. Kanaaf ekspoortii yeroo goonu sooshaal miidiyaa qabnu irratti TikTok isaa ta'u YouTube irratti wantoota garaagaraadhaaf fayyadamuu dandeenya. Amma kun viidiyoo garaagaraa walitti daddabalaa jirra kun akkuma argaa jirtan kanatti. Erga akkas goone immoo hundi isaanii akka isaan tokko ta'an barreeffama illee irra keessatti dabaluudhaan viidiyoo tokko akka isaan ta'an goone akkamittiin akka ekspoortii goonu waan salphaadhaa ulfaataa miti wal wajjiniitiin kan ilaallu ta'a jechuudha. Egaa dhumarratti kan nu hafu yaadaa fi gorsa viidiyoo editingiidhaafis ta'e jireenya walii gala barbaachisoo ta'an wal wajjiniitiin kan ilaallu ta'a. Kana xumurree gara sanaatti darbuudhaaf kan imallu ta'a jechuudha. Egaa kun viidiyoo garaagaraati barreeffamatti daballee kanatti isa booda gara maalitti dabarra? Gara walitti daballee viidiyoo tokko gochuu iddoo garaagaraa kaa'uu dandeenya. Tokkuma fuunee paste gochaa yoo deemne deddeebi'ee akka mul'atu yoo barbaanne ni danda'ama jechuudha. Opereeshiniin isaa baay'ee salphaadha. Barnoota garaagaraa wajjiniitii wal fakkaata. Erga akkas goonee Ctrl+A jenna hunduma isaa create compound clip yeroo jennu hundi isaa tokko ta'e jechuudha. Amma viidiyoo garaagaraa osoo hin taane akka viidiyoo tokkotti barreeffamni sunis achuma keessatti hammatama. Erga akkas goonee yoo barbaanne export gochuudhaaf yeroo barbaanne tokko export ishee jettu kana dhaqnee kilikii irratti goona jechuudha. Yoo feene immoo meenuu jala gallee faayil jennee export ishee dhumarratti jirtu sana gochuu dandeenya. Inni salphaan garuu karaa isa kanadha. Akkaataa kanaadhaan export goonee waan barbaanneedhaaf fayyadamuu dandeenya.
yeroo kanas maqaatti moggaasuu bakka itti seevii gochuu barbaannu viidiyoo sana immoo murteessuuf ni dandeenya. Fakkeenyaaf ani fuuldura kana keessatti seevii gochuun barbaada waan ta'e kanarratti kilikii godhee foolder energy jedhu kana filadhee achi dhumarratti waan hundumaa kwaalitii isaa resolution isaa 1180dha. Kun baay'ee murteessaadha. Amma 2K jira, 4K jira, 480 jira. Garuu 4K warreen jedhaman keessumaa viidiyoowwan kwaalitii gurguddaa qabanidha waan ta'eef 1180 viidiyoo giddu galeessaati. Kunoo akkaataa kanaatiin nu mul'atee jira jechuudha. Editing final kan jedhu kanadha jechuudha. Xumura irratti ergaan ani isiniif dabarsuu barbaadu ani barsiisaa yuunivarsiitiidha. Viidiyoo editingii barachuudhaaf namni kamiyyuu nan barsiisne jechuudha. Yookaanis immoo akkaataa kanattiin baratamaa, akkaataa kanaatiin hojjetama jedhamee namni muuxannoo sanaaf qoode yookaan odeeffannoo naaf qoode hin qabu. Guyyaa tokko akka carraa obboleessi tokko faarfannaa wayii irratti barreeffama galcheetu editii godha. San argee baay'een dinqisiifadhe. Wanti kun hojjechuun ni danda'amaayii ergaa akkas ta'etti maaliif hin hojjedhu kan jedhu sana nan yaade. Isa booda shaakaluu nan eegale. Yeroo muraasaa booddee perfeektii hin ta'e jechuudha. Ji'oota muraasa natti fudhachuu danda'eera. Jalqaba yeroon eegaluudhaaf ka'e baay'ee yaada koo sadarkaa yaadatti jechuudha. Akka hin dandamne wayii waan baay'ee ulfaatu wayiitti yaadetaniini nama na gorsus waan hin qabneef odeeffannoo sana manatti himus waan hin qabneef yaada keessa galeen ture jechuudha. Haa ta'u malee gaafan hojii isaa eegalu baay'ee salphatee ofiidhuma kootii yaalii mataa kootiin tattaaffii mataa kootiin viidiyoo editingii baree kunoo har'a immoo sadarkaa barsiisuutti iyyuu uummata koo barsiisuudhaaf afaan kootiin barsiisuudhaaf iddoo kana ga'een jira waan ta'eef isinis baruu ni dandeessu, isinis hojjechuu ni dandeessu. Jalqaba gaafa laaltanii yuutuuboota ingiliffaan hojjetaman keessumaa isaan sanarraatiin barine waan ta'eef chaalenjii isin godhu. Tokko rakkoon afaan illee jiraachuu danda'a. Lammaffatti immoo isteeppiiwwan jiran hundumaa isaa isinittiin agarsiisan. Isteeppii barbaachisaa ta'e tokko irra jaampii godhu akka viidiyoo isaanii irra deebitanii ilaaltan waan barbaadaniidhaaf jaampii godhu yeroo appilaayi gochuudhaaf jettan insin didaa baay'ee yeroo muraasaadhaaf rakkachuu dandeessu. Haa ta'u malee yaalii mataa keessaniitiin irra deddeebitanii ilaaluudhaan viidiyoowwan garaagaraa wal bukkee qabdanii daawwachuudhaan immoo isa isin jala jaampii ta'e sana salphaadhumatti qabattanii irratti hojjechuu dandeessu jechuudha. Inni adda biraan wanta isinitti himuu barbaadu viidiyoo kana keessatti ammanii wanta hundumaan isiniif hojjedhe miti yookaanis immoo beekumsa isin beekuu qabdan dandeettii isin kaapcharii gochuu qabdan hunduma isaan isiniif ibsa miti. Wantoota beesikii ta'an ijoo kanneen ta'an ofii keessanii bal'istanii bareechitanii diiteelii qorattanii bira ga'uu akka dandeessaniidhaaf ani referaansii xiqqoo tokko yookaan beenchi maarkiin isiniif ka'ee jechuudha. Isin immoo kanaa olitti yeroo fudhattanii sa'aatii keessan bal'inaan fayyadamtanii viidiyoo kana yeroo irra deebitanii ilaaluudhaan akkuma kana daawunloodii gootanii fayyadamuudhaan akkamittiin editii ta'uu danda'a kan jedhu ofii keessanii dabalattanii beekuu ni dandeessu jechuudha. Inni kan biraanii wanti isin beekuu qabdanii waan muraasa namni isinitti hima waan bal'aa garuu ofii keessanii beektu. Waan tokko akkamittiin hojjetamu gaafa yaaddanii waan lammaffaa immoo akkamittiin hojjeta kan jedhu ofii keessanii yaaddanii irra ga'uu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf gorsi kun kan barbaachisu especially for beginners namoota reef jalqabdan muuxannoon keessan eeriyaa kanatti baay'ee kan hin taanedhaafidha jechuudha. Yeroo ilaaltanii yeroo keessan irratti fudhattanii iddoo tuqamuu qabu hundumaa tuquun barbaachisa. Fakkeenyaaf kuni maaliif ta'a jennee akkasumatti bira darbuu osoo hin taane mee maaltu ta'a toon kana tuqee yookaan immoo akkasitti iddoo kana toon galeeti maal naaf fiduu danda'a jettanii kiliikii irratti gochuudhaan yoo ilaaltan malee soofteerii baruudhaaf iddoo hundumaa tuquun shaakaluun dandeettii keessan gabbisuun isa viidiyoo editingii kanarraati ilaaltan qofaa osoo hin taane ofii keessanii kireetiivii ta'uun nama kalaqaa ta'uun isin barbaachisa jechuudha. Egaa kana gaafa ta'u Dr. Albert Einstein baay'een keenya saayintistii qofaa yookaan fiizistii qofaa jenna malee doktariin jennu maal jedhaa namni tokko kitaaba dubbisee waan kitaaba sana keessatti dubbise hojiitti hiikee itti irraa fayyadamuu hin danda'u yoo ta'e maal faayidaa qabaa jedheeti kan inni dubbatu jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaadeen egaa har'a viidiyoo editingiin akkamittiin akka inni hojjetu ilaaltaniittu waaqayyo yoo isin gargaare immoo yeroo bal'aa fudhattanii barumsa kana barattanii maal ta'uu dandeessu
professionalii ta'uu dandeessu. Professional editorii ta'uu dandeessu. Erga professional editorii ta'uu dandeessaniiti wanti isin hojjechuu qabdanii ani viidiyoo hojjechuu danda'a jettanii namatti odeessuu yookaan keessa keessanitti haasa'uu osoo hin taane kanaan immoo maal hojjechuutu narra jiraata maal hojjechuun qaba jechuun isin barbaachisa jechuudha. Yeroo baay'ee wanti na gaddisiisu dargaggoota keenya nan ilaala iddoo garaagaraatti kan isaan taa'an mana bunaa keessaa viidiyoo namaa yookaan immoo tiiktookii namaa ilaalu geemii garaagaraa feesbuuk irraa iddoo adda addaatti ilaalu jechuudha. Kun akka kootti rikoomendii isiniin godhu yookaan immoo isiniin gorsuun because you don't waste your time. Sa'aatii keessan gubuu hin qabdanii appropriately itti fayyadamtanii wanta hojjechuu qabdanitti yeroo keessan dabarsuun barbaachisaadha. Because lafa kanarra yeroo hundumaadhaaf jiraanna osoo hin taane turtii yeroo murtaa'eedhaaf jiraanne warri haaraan dhufan immoo jiraatan isaan dabaree isaanii. Nu immoo iddoo warreen namoonni iddoo kaan dhaqan dhaquun keenya beekamaadha waan ta'eef amma mana bunaa teenyee yeroo keenya achitti gubnu yeroo keenya wantoota gaarii irratti dabarsuudhaaf tokko barnoota akkanaa hordofu. Lammaffaa irratti immoo waan isin gochuu qabdanii viidiyoo editingii barattan kana gara hojiitti geeddaruudhaaf ittiin akkaawuntii keessan guddifachuudhaaf ittiin wantoota garaagaraa jireenya keessaniidhaaf madda galii kan ta'u ittiin hojjechuudhaaf irratti hojjechuutu isin irraatii eegamaa jechuudha. Nan beeka baay'een keessanii haalli mijataan hin jiru comfortable situation waan hin jirreedhaaf maallu fayyada akkasiin jettan beeka. Wanti hundumtuu namaa guutuu dhiisuu danda'a. Jireenyi rakkisaadha waan ta'eef obstaakilii hedduu qaba waan ta'eedhaaf namallee kadhattanii even viidiyoo kana ilaaluudhaaf jechuudha. Wanti isin gochuu qabdan PC namarraa ergifattanii guyyaa tokkodhaaf mee sa'aatii tokkodhaaf naa ergi PC keessan yoo jettanii wantoota baay'ee irraatii barachuu dandeessu jechuudha. Guyyaa lammaffaas dhaqxanii ergifattanii homaa rakkina hin qabu. Nama gaafachuudhaaf hin sodaatina. Waan tokko gaafattanii irraa baruudhaaf yookaanis immoo ergisa gaafattanii irraa ooyuudhaaf irraa fayyadamoo ta'uudhaaf nama sodaachuun barbaachisaa miti jechuudha. Rakkoon keenya inni tokko immoo isa kanadha waan ta'eef kana hambisuu qabdu. Egaa kanaatiin hojii mataa keessanii uummattanii namoonni baay'een onlaayinii kana gaafa ilaaltan yookaan immoo viidiyoo editingii kana akkan barsiisu wanti na taasise keessaati tokko namoonni baay'een karaa viidiyoo editingii otoo dandeettii qabanii otoo waan garaagaraa kontentii garaagaraa hojjechuu kontentii kireetirii ta'anii osoo jiraniiti viidiyoo editingii waan hin beekneedhaaf wanti isaan gadhiisan miidhagaa miti yookaan bareedaa miti jechuudha. Wanta isaan miidhagnetu gadhiifamaa oola. Lammaffaatti immoo yeroo teekinooloojii waan ta'eedhaaf jechuudha. Yeroon kuni dhiiraa teekinooloojii waan ta'eedhaaf wantoonni hundumtiyyuu gara diijitaal teekinooloojiitti jijjiiramaa jiru waan ta'eef beekumsa keenya kallattii teekinooloojiitiinis illee babal'isuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaa isinis wantoota amma isinitti himame kana qabattanii akka hojiirra oolchitan waan gaariidhaaf akka itti fayyadamtan barattanii akka ittiin hojii haaraa tokko akka isin eegaltan isin gorsuun barbaada. Amma gaa yeroo ammaa kanatti baay'inaan hojiin mootummaa argamuun baay'ee ulfaataadha. Darbee immoo inni namni hojii mootummaa keessa jiru iyyuu hojii sana dhiisee gara iddoo biraa ilaalaa jira jechuudha. Yeroo akkasii kana keessatti immoo akka hin gaabbineedhaaf otoo umurii qabnu otoo humna qabnuuti wanta gochuu qabnu yoo hojjenne booddee wanti nu gaabbisiisu hin jiru jechuudha. Viidiyoo kanarraatti wanta guddaa akkasiin barattan abdii guddaan qaba. Isinis immoo laayikii gochuudhaan hiriyoota keessaniidhaaf sheerii gochuudhaan beekamtiitu wantoota akkas akkasii barsiisa jettanii namootatti himuudhaan akkana jajjabeessitan akkana bira dhaabattan abdiin qaba. Dhaamsa koo isiniif dhaamuun barbaada. Egaa rakkoon jiru yoo jiraate maalidhaanni namoonni yeroo baay'ee afaan oromoodhaan maaliif hin hojjettanii jedhamanii gaafa gaafatamanii namni keenya afaan oromoodhaan isa hojjetamu hin laalu waan ta'eef afaan amaaraadhaan yookaan afaan adda biraatiin hojjenna jedhu. Kun nama gaddisiisa. Dhugaadha ta'uu hin qabu. Afaan keessaniin isin hojjedheera laaluu qabdu namoota warra kaaniif sheerii gochuu qabdu waan gaarii itti fayyadama oolmaa gaarii qabaadhaa guddaa galatooma.